Qalloo jedhan jechuudha magaalaa Dirree Dhawaa keessatti. Ammoo haa gargarummaan gargarri ani kaan keessa jiru baatii jahaffaa 1762tti jalqabame jechuudha, sosoonii jalqabame. Achirraan gaafaanee gabii Sumaalee dhayne 12/12/69tti, baatii 12ffaa isii 12/69tti Adda Bilisummaa Oromoo jecha lafa keenya. Akkasii gaa baatii Abriil isii takkaa 74 kaasni duraa gubbaa qorichaa, konyaa Habroo, baadiyaa gubbaa qorichaa, naannoo Hardiim Araddaa Cobii bakka jaanitti nama gaa Mulgeetaa jedhan achitti Waaqa deebisanii, mishingaasaa kan inni silaa uummata irraa walitti guurratee fe'achuuf deemu hanqisanii akka namni guurratu godhan jechuudha. San boodaan baatii Septeembar 5, 74, 1974tti lola guddaatu Haroo Raabaadorii, Cirroo bakka jedhamu, bakka Haroo Raabadooriitti lolli bu'ee nama 120 ol Amaara irraa ajjeesanii. Hogguus gaa mi'a alaa fidatan qaban, elmu faatu mi'a duraan gargaarsa arganne kana naqee, nuti warri dura bahanii hidhamneeru, isaan nu booda bahaniiti 90 73 biyya seenanii 74 dhukkaasa akkuma reefu jeetti jala banan jechuudha. Lolli guddaan kun 70 baatii Septeembar 5, 74tti bakka Haroo Raabaadorii, Xirroo Haroo Raabaadorii bakka jaanitti bu'e lola ajaa'ibaati. Lola biyya isa sosohaa ture biyya Itoophiyaa keessatti. Lolli sun ammoo Oromoonii gartee lubbuu ol fuudhee Amaara gufurse jechuudha. Maali, Oromoo jechuun kun akka wanni itti akka gartee waan musiibaatti itti lakkaa'amu, waan samii nama bu'u, waan akka bakakkaatti Amaarri lakkaa'a jechuudha jecha Oromoo kana dhagayuun. Guyyaa isaa warri sii beeku ni hedduu baaragan jechuudha. Warri hin beekne barachuu fedha jechuudha. Kaan ka beeku ni baarage. Dachiin tun hundinuu Oromoo jechuun tun ammallee hafuuratti kutte jechuudha. Saba sanitti Haile Sillaasee darbinee dafnee waan takka jijjiirama tokko finnee dubbii tana haqan qaallu yaadee jiruun, dubbii san duuba wattaaddarri ilmaan nafxanyaa sun duuba hiree sanitti ayeeffatanii qaabsoo san saaman jechuudha. Haala kanatti gaa qaabsoon Oromoo. Addi Bilisoomsaa eessatti hundaa'e kan jedhu naaf deebisi. Addi Bilisoomsaa Magdishootti waan laal. Somaaleen gaafa bilisa bahuu feete SYL Hararitti dhaabbate. Magaalaa Hararitti dhaabbate. SYL, Somali Youth League jedhanii dhaaban. Wallee Rabbiin taraa teenya fedhe Magdishoon dhaabbatte. Jahaatamoota dhaabbatte. ABO jedhanii. Warri dhaabees warra Hararii fi warra Baaleetiin dhaabe. Ammoo waan sun keessatti Afran Qal'oon qooda leencaa qabdi.